galatu masinile maqaan keeyya ambaasaadar Shifarraa Jaarsuu jedhama. Gursaa pirezidaantiiti Oromiyaati. Ajaa'iba akkuma laaltutti biyyi akkanatti yeroo takkaan qanii tokkotti akka hin dhaabdellee kanaan durallee hin jiru. Itoophiyaan guddaan isaa shaaraa magariisaa kana hojiirra oolchuudhaaf guyyaatti ka dhaabbate kun hagana ga'uun isaa waan guddaa natti fakkaata. Kanaaf biitti baallee shaaraa magariisaa kana warri dhaaban environmentiin isaaniillee sirriitti lafa qabatee gaarii ta'ee deemaa jira. Kun akkuma ajaa'ibaatti ilaaluudha malee kanaan yoo itti fufne ta'e haala biyya teenyaa magariisa deebisnee dhaabuudhaaf waan gaarii natti fakkaata. Kun waan guddaa natti fakkaata. Qilleessa addunyaa eeguudhaaf tokko orograafii kan jedhan lookaal bosona kanaan roobnillee wanti hundi sirriitti argame evaapoorreeshinii evaapootiraanspaareeshinii wajji wanti argatu ka'ibaa akka addunyaatti immoo qilleessa addunyaa hundaa ka hubuun jira. San hunda qilleessa dhufu san hubuudhaaf lookaalii ka dhaabdu kun bishaan qabatee lookaalii sanillee rooba sirriitti kennuu danda'uudhaaf biyya baay'ee irratti oolreedii muuxannoon hin jira. Keenyallee akkuma beekamutti akka amma namnillee guddatee oduun ta'in bosona gaarii yoo qabaattu beelaanillee beekamtuu miti. Kanaaf kun waan guddaa nutti fakkaatu yeroo duraa biyyi tokko industiriillee ta'e kaan ta'e bishaan qabatuun baay'ee guddaadha. Bosona dhaabu jechuun bishaan qabatu jechuudha. Bishaan yoo roobu kana mukarratti bu'ee tureetti indaganaa lafa jalatti galee yaa'a jechuudha. Kanaaf magariisni amma itti deemaa jirru kun hoo jiraatu baate biitti sun gammoojjii taati. Waan tokkoof ta'uu hin dandeessu. Kanaaf wal qabata industiriillee kaan industiriidhaaf ta'ee jallisiidhaa ta'ee waan addaa lafa amma qonnu kana qotuu nutti hin jiru yoo bosona akkanatti kadhaamnu ta'e biyya tokko tokkotti yoo laallu amma Kooriyaa turee Kooriyaa yoo laallu Kooriyaan lafa xiqqoodhaa bakka saawuzii keenya ka duraanii kibba naannoo kibbaa geessi xiqqoodha. Na achirratti duraan Jaappaan yoo ishii bulchitu kolonaayizdi gootee yoo ishii bulchitu bosona hunda irraa cirtee olmoos duwwaa ta'anii turan. Na lagni isaanii gogaanillee akkuma nutti deddeebi'u kanatti itti deebi'aa ture. Amma isa riivarsi godhaniitti bosona dhaabaniitti 70% of lafa isaanii bosonaan erga deebisanii booda amma lagni illee sirriitti qoobee deemaa. Ka duraanillee nutti agarsiisaa turan amma 60 dura waan ture. Waan amma immoo irra jiran waan guddaa natti fakkaata. Magaalaaf karaa manaamina kanaaf 30% lafa bichaadha. Lafa xiqqaa irratti qotanii yoo bosona akkatti ka dhaabdu dirqama lafa hunda qotuu nutti jiru. Lafa xiqqaa irratti yoo qonne vertikaal inkirimeentii yoo finne biyya guddisuu dandeenya. Gara industirii darbuu dandeenya. Kanaaf wanni amma hojjetamaa jiru kun bu'uura natti fakkaata biyyatanii biyyi tun utubamtee deemuudhaaf waan guddaa natti fakkaata. Kan hojjetuu baannaan haga fi industirii dhaabduullee haga kaanillee gootu biyyita guddatuu hin dandeessu. Naa Israa'eelillee amma hoolaalle lafa xiqqoo qabdi. Lafa xiqqoo sanittu kan sirriitti kontirool gootee waan deemtuudhaaf waan hundaatti addunyaalatti ispoortii gooti. Naa lafa guddaa qotuudhaa miti guddaan. Bosona akkanatti deegdee qilleessa akkanatti deegdee hoo deemtu waan guddaadha. Kun ijoollee of duratti dhuftullee biyya kanatti ittinaa godhuudhaaf illee waan guddaa hojjetamaa jira jechuudha. Kun waan guddaa natti fakkaata. Nu hojjetuun keenya nurraa muuxannoo fudhatuu danda'an. Yoo muuxannoo na jiraate kareef illee kaasaa jirti biitti hojjettee muuxannoo irraa fudhannullee baay'ee jira. Hunduu tokko tokko irraa fudhata. Afrikaa keessatti immoo akka biyya keenyaa kun sirriitti waan kana hojjete Afrikaan baay'ee irraa fudhatu nurraa caalaa fudhatuu danda'an jechuudha. Itoophiyaan qilleessi badee waan irra turre waan hundi keenyaa ka beeknu. Kanaaf kanarraa piraaktikaalii fudhatamuu danda'a. Kanaafuu rakkoon illee nutti uumamee ture iyyuu rakkoo sirraa kaanee amma garam deemaa akka jiru illee agarsiisaa jira. Amma erga kun jalqabamee qilleessi keenya jijjiiramaa akka jiru hunduu arguu waan danda'uudhaaf kanaaf warri kanatti illee
dirqama fudhatu Keeniyaan illee waan akkanaama hojjetuudhaaf waan kaasee hin jira. Keenya gini initiatiiviin muummichi ministeeraa deemaa itti jiru kun initiatiivii guddaadha. Hoo gubbaadha jalqabame kun hojiillee galchuu hin danda'a. Kunillee muuxannoo kanarraa fudhatan jedhetti yaada hundu yoo tokko ta'uu baanne addunyaan rakkoo qabaatu dandeessi. Haa ta'u malee osoillee ta'etti akka addunyaatti ka dhufu akkuma jirutti ta'etti yoo ofii keenyaa hojjennellee naannoo keenyatti bakka jiru kanarratti qilleensa keenya eeguu dandeenya. Akkuma naannoo Oromiyaatti illee bakka bosonni jiraatu olaalle gara Baalee gara Iluba Burreesti kan olaalle bakki bosonni jirutti qilleensi gaaruma ture. Naa lookaalaazdii kana fillee faayidaa kennaa akka addunyaatti immoo tokko ta'an waan hundatu sirraa jechuudha. Kanaaf biitti ibaallee muuxannoo kanarraa argatuu isaaniitti jira. Kana fudhatuu isaaniitti jira. Keenyallee aga danda'amutti naannoo keenya ollaa keenyatti kennaa turre. Kana itti mufufuudha addunyaan tokko nu amma gizee ammaa addunyaa kophaa jiraatu hin dandeessu. Hunduu tokko ta'ee tokko hojjete malee kun dirqama fudhatuun isaanii natti fakkaata. Kanaaf jabaannee nullee beeksisuudha. Akka fudhatan illee godhuun nurraa eegame jechuudha.